haymeen immoo kabbaadiitiin dhuftee rabu dhugaa rabbi kabbaadii waan hin eegamne waan hin yaadamne narraa kun oh my god odeetiin agaruu hin deenno garuu buraa nama azaansiisa dhugaa rabbi አንዳንድ ጊዜ ወንድ ልጅ ነው አይደለም እንዴ ግን ያ ሂሜበት እውነቴ ነው ብላችሁ ቡራ ሃይሜ ጥሩ ቦታ ደርሰ ማየት ነው የሚፈልገው ብሩኬ እንጂ እንደዚህ የማይሆን ውስጥ ገብታ እኔ እንጃ ወላሂ በጣም ልቤን ወላሂ አንቺ አሁን ትችላለሽ ልጅ እኔ እኮ ወንድ ልጅ ነኝ አላረግስኩ ምንም አይደለም እኔ እኮ ጫና አይበዛብኝም ያኔ አንቺ ብዬ ነው እንጂ ብለዋል እንግዲህ አይ ምስኪን ማን ያሰባል ሃይሜ መጨረሻ ላይ ያለቀሰች ነው ራሱ ማለት ነው እነቴ ነው የምላችሁ ስሪት አሳባ ፊት ብሩኬ ይችላ እጋ ከባዲትን ይትሉፍተ ኮማ አርጊታኒ ጋ ሃይሜ ከባዲን ሞ ዋና ከሲ ከና ጊዜ መቀረተ ወጅት ሀረብቻ ዩሚት እናራሞ yoo akkasin taane maatii koo biran deemaa kan isheen jettee egaa akkuma argitan shaanxaatti uffata naqattee jechuudha kan isheen isa eeddee jechuudha egaa yoo achi dhufu maa inni kuni gizee jedhu buraanii namoonni baay'een mana tokko keessa jiraatanii akkamiin waliin raftanii hin sobduu jechaa jiru maqaan koo maaf bilaasha bada maqaan koo bilaasha baduurraa ani fati mana tokko keessa teenyee alga tokko irra buluu qabna kan isheen jettee dhufte jechuudha kabbaadiitiin dhugaa rabbi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu jirtanii huddee beetasaboochee nagaa qabdanii akkamiin nagaa keessanii fayyimaa jirra alhamdulillah matteena እንግዲህ እንዴት ናችሁ ሰላም ናችሁ እናንተ እንግዲህ አበረታቱኝ ላይክ ያደርጉኝ አበረታቱኝ ምን ነው አትበረታቱም እንዴ እንግዲህ ሃይሚቾ ዛሬ በከባድ ሁኔታ ነው የመጣችው ሁልጊዜ ነው ግን የዛሬ ይለያል ማለት ነው ይለያል እውነቴ ነው የምላችሁ ኤጋ አኩማ አርጊተኒ አኒኮ ይራዳ ጀናን ኢሽን ቀርመት ረፍነን ጀደ ማን ዋብራ ከሰ ገሊሲን እንጀነ ጀት ሳዲ እዴ ተቆራምና ደ የሮ ሁንደ ባከተኮ ጪስነ ያኒ ፈቲ አከሚንታ ከነብራሞ ዋንኬ ቃሊ ሲገሌ እንጀራ ሚቲ ቃሊ ወሊ ገሌ ጀራንቲ አከሚን ቃሊ ሰና ደፍሱ በርባዴ አቲ ከኒኒ ጀዴ ጀቹ ማል ጅተሪያችረቲ ነምኒ መቃነ በለሳ ብላሽ ማፍ መቃን ኮ በዳውን ተቴፊ ከናፉ አኒፈቲ በከተኮ ጪሱ ቀምና ሜዳት መቃን ኮ በዱራ ሲወጅሪን ጪሲ መቃን ኮ በዱ ወያ ጀቴ ጀቹዳ ኢሽን ፐረኪረት ወጀቴ አኩማ አርጊተኒ ቡራኒሞ ኢኮ አኒ ኢራዳ ጫናነት ባለቱን ቀቡ ዋንቱ ኮንጅሩ ሰተክ መጀተ ከነ ናፍ ቀላሊዳ ጋሩሞ አኒ ሲፍ ጀዴኒዳ አመቲ ምስኪና ወላሂ ኡልፋው ከነ ኬስ ኡልፋው ትጅራ ከነ ኬስ ዋቶ ኮ ትጅራ ከን እንዲ ጀዴ ያዲ ጀቹ ዱጋ ረቢ ባይ ተቋሳ ቤቢ ሆማርኪነን ቀቡ ኡልፋይሲ waliin guddisna miti na wajjin jirta miti nan jaallattu jechuudha kan isheen jette jechuudha siiresi taate wallahi uffata shaanxaatti naqattee jechuudha dura dabarsite kaameraa oskitee jechuudha yennaani atiin dandeessa hunduma kana dandeessee jiraataa jedheni walumaa galatti jechuudha hirkisannaa abbummaa manaa kana taqabbaltee jechuun haymee akkatti ilaalaa jiru isheen baqa haqimiin qabdu waanuma hin dandeenye ani inni fudhatu jechuudha buraa yeroo hunda ganaadha amma ijoollummaa ishee kanatti akkas hin ta'in fiiddee haa quuftu waan baay'eetu ishee eeggata yoo tidaarii keessa galanii mucaa jira manatu jira humna jira jedhee yeroo hunda kana haasaa jechuudha buraanii haymeen egaa akka garaasaa fi fiiddeen quufnee taphatteen quufnee kanaafuu kana keessa galuun qabdu dura akka barbaadde haa taatu jedheera kanaan dura jechuudha namoonni gariin immoo dhuguma hin jedhu namni amanu hin jiru anumti kun yoo odeessu dhugaa rabbi sabr jarri sobanii kaameraa taasani dhugaa jettii jedhu yeroo hunda amma ijoollee baay'een akkasnaan jiru naatiin ati sitti dhugaa fakkaata miti sobu jarri jedhu ani immoo ni sobu miti jedhaani wallahi ana akkas jedha dhugaa rabbi sitti miti ani sobu miti jedheen muggutaa ijoolleen immoo hin sobu kaameraa irratti malee akkamiin mana tokko keessa galanii kan jedhanii baay'eetu jiran jechuudha anuma kana nama muggutu ijoolleen baay'eetu jira jechuudha dhugaa dubbachuuf mana tokko keessa galan malee kabajaa isheetiin
taa'aa jirti jennaan lakkiin sobuumee kaameraa irratti aan jedhu baay'eetu jira. Si girri keessa galee ijoollee jini yeroo hunda jechuudha. Waan isaan haasaan guma seeta yeroo hunda naan jedhu jechuudha. Ani immoo waan baqa wanti kun dhugaa wanta ta'eefi nama akkasii mitiin jedhee muggutaa jechuudha dhugaa dubbachuuf. Kanaafuyyuu namoonni gariin hin sobuu jedhu. Akkamiin mana tokko keessa taa'anii kas otoo wal bira hin gahin han jedhaniitu jira. Jetteetti himeen illee namoonni gariin giddiin mana tokko keessa galanii fi baalagachuu wayiin immoo wajjiniin ciisuudha. Giddeetaadha kun yoo mana tokko keessa galanii akka ofii keessaniitti illee nama hin yaadiina. Warri baranaan viidiyoo akka kanaa hojjennaanii hin barbaaddeeti naan jettanii yoon barbaade na harka jira harka koo jira wanti na harka dhibee hin jiru yoon kana barbaade jiraadheeni as bahee kaameraa irratti odeessuun nan barbaachisu otoon barbaade jiraadhee jetteetti deebisteetti warra tuktukii irra taa'ee haasa'u jechuudha barana kana. Kanaafiyyuu barbaadeeffatoon ta'in barsiisuuf wanta kana viidiyoo kana intini waraabee malee wanti otoon barbaade kaameraatti as bahee naati wayii kana na haasofsiisu hin jiru waan hundinuu harka koo keessa jira yoon barbaade jiraadhee jetteetti. Ani akka kanaa keessatti kufuun barbaanne taragaagganee akkaataa gaariitiin jenneeti wal eegaa jirra malee ani akka kanaa keessatti maaltu yeroo kuna gubsiisee jedheeni dhiiseera malee wanti na orki hin jiru harka koo keessa jira. Kanaafiyyuu giddii namni mana tokko keessa galee akkas ta'a miti wayin immoo akka ofii keessan yoo ofii keessan asaabiin keessan kana keessa kanuma yaaddu yoo ta'e namallee bakka keessanii hin buusinaa jette isheen walumaa galatti jechuudha. Haimeen han jettee dabarsitee jechuudha asirratti akkasnaan jettanii baranaa. Kanaafuu har'as immoo burukeetiin egaa pirakii irratti hojjedha haniin jedhu immoo yoo ati na wajjiniin sir'aan bafatti bakka tokko hin bulle ani maatii kootti gala maatii koo biraa kootuuti na fudhadhu yoo gaafa barbaadde namni maaliif maqaa koo meedaatti na balleessaa kan isheen jette jechuudha. Burukeen immoo namaan deemta namaan bultaa an barbaade haa odeessu namni maaltu si gashee siitiin kan inni jedhee deebisee fi jechuudha. Burukeen dhugaasee jechuudha. Bakka yoo ati kanan taane yoo si wajjiniin buladhe shaanxaa fudhattee hubaseen qeeltu ani ciqiciqii sin barbaadu kana booda ciqiciqiin salachቶኛል ጭቅጭቅ እኔ አንቺ ገመጣላት አልፈልግም ግን ቃልሽን አከብርሻለሁ ግን ደግሞ እኔ እኮ ለአንቺ ማሰብ ነው አትችልም ሁሉም ነገር ብዬ ነው እንጂ ብለዋል ቡራን ሲፍ ጀዴ ያዴት መለ አኒ ኡልፋሚቲ ሆማሚቲ ወንቲ ነት ከበዱ ሂንጅሩ አኒ እኮ እንደንደሱ አቂሚንኬ አማ ጀዴኒ ዋኑ ዳዩ መለ kana wallaalee miti siif kabaja keef jedheeni ati akkamiin jedhee buraan sibicciti keessa galeera jechuudha dhugaasee jechuudha. Ataa'ii ragaa jedhiitiin attaasa'ii haqiimiin qabdu ummati waan hundaa saatii kanatti kanaaf siif yaadeeni taragaagga'ii giddiitiin waan hin barbaanne keessa as gaddadite nagashiin qaalii qabna qaalii keenya eeguu qabna aniifati ani ni jedhe taa'ee jechuudha. Bakka dhugaa rabbii dubbachuu fi ana himimmaan kooti jana guutee jechuudha. Wallaahi nan boo'iyyuu jechuudha. Maaliif saatii kanatti dhiirri akkas namaa asabu hin jiru. Haamilee keessan siin cabsuuf maqaa siin baasuuf sinitti fayyadamuuf namni haadha manaa naa taataa si jaallatu si kabaju akka burukee kana ilaali dhugaa rabbii akka burukee kana namni kabajaa si qabataanaani akka burukee kana ilaalladha ijoolleen keenya dhugaa rabbii dura dabarsee eenyummaa keessan maalummaa keessan sin kabaju isa kanaatiin abdii boruu sinii ta'u jechuudha. Inni ofirra darbee ariifatee waan tokko keessa galee matuma isaa yoo caarsisate bu'aa tokko hin qabu. Barumsarraa kun amma uummanni akka barumsarraa fudhatuuti. Viidiyoo kana irra deebiitiin waraabdi haimeen jechuudha. Viidiyoo kana kan isheen gadhiistu har'a bichaa miti jechuudha. Garuu uummanni irraa keessattuu warra koo bira hin deemaa yooti kana ani sifaati iddoo tokko hin bullee addaa ta'e jechuudha. Shaanxaatti wayyaana qaxxee qeelte amansiisuu guddina jechuudha. Baay'ee barumsarraa fudhatama jedhee yaadaan. Maaliif inni naaf yaada ani isaaf yaada. Nuti waan kana keessatti hin kufnu waan kana keessa hin gallu jennee durma waadaa qabna kan inni isheen jettis inni san inni jedhee jechuudha. Burukeen dhugaa rabbii guddina haimee darajaa gaarii geessee akka isa gammachiistuuf xaara.
dhiiradha kana keessa galuu wallaal namumtuu ammatti beeksisa kee bira deemtee maaliif dhufee jettaa yoo adeemtu jennaan bakka wallollee dhufee jedhaa jettee maal taate walloltan yoo siin jedhan yoo jennaan si wajjiniin hin bulu naan jennaanii si wajjiniin hin bulu naan jennaanii jennaan akkas jedhama kun nooriidha kan inni jedhee jechuudha. Kanaafuu waan kana keessan galiini. Kanarraallee of sirreessi namni naan jedhee jechuu miti namaatiin deemta miti ati namni barbaade odeessuu danda'a ati ofitti amanummaa qabaannaan hannama maaltu si gashee jedhee akkuma nam tokko gadi taa'ee gorse dhugaasee jechuudha. Wallaahi baay'ee tokko dhugaa baay'ee tokko na gaddisiise dhugaa rabbii wallaahi boodarra parankisitti hojjedhee jennaan ol jedhee kaameraallee ilaallee na'ee eddee jiru wallaalee nan qaanfadhee ofitti illee jedheeti booda taragaageen haasaa jedhee bahe mana keessaa jechuudha. Deebitee boo'ichatti kaate maaliif kabajaan ni naa qabu bakka ni naa qabu jettee jechuudha. Isheen illee nama akkasiiti burukeen jettee jechuudha. ከነዳ ፈካታ አንዳንድ ሰዎች ደግሞ እነሱ ደስታ አትፈልጉም እነሱ አንድ ሲሆኑ ዝም ብላችሁ ሰው መሳደብ ሰው መንቋሸሽ ብቻ ነው ስራችሁ። አሁንም ጀመራችሁ አንድነት ፍጠሩ ስላችሁ አንድነት ፍጠሩ ስላችሁ አንድ ላይ ሆናችሁ ፈጠራችሁ አንድነት እርስ በእርሳችሁ የምትበሉ ለምንድን ነው? አሁን ምን እኔ እውነቴ ነው የምላችሁ በፊት ሃይሜና ቡራ ስለጠጣሉ ነው ሃይሜ እንደዚህ እንዴት እንደዚህ ያደርጋል ቡራ ብለው ነው እንደዚህ መሆኑት እንላለን። አሁን ደግሞ ምንድን ነው ለምንድን ነው እነሱ አንድ ሆኑ ለምንድን ነው ደስተኛ ሆኑ ብላችሁ ነው እንዴ ሁልጊዜ ጎርጓድ ብትቆፍሩት? ለምንድን ነው እናንተ እኮ ሸጣን እውነቴ ነው የምላችሁ የሰው ደስታ የማይፈልግ ሰው ሸጣን ነው እንጂ ምንድን ነው አሁን ጌሙ ምክንያቱ ነው ምንድን ነው? አንዱም ብሩኬ ይዘግዘቃል ብሩኬ ይሰደባል አንዱ ደግሞ አሁን ምንድን ነው? ተውበት እኮ ልጆቹ ይኖሩበት ተው እናንተ የሸይጣን ቆራጭ እውነቴ ነው የምላችሁ። የሰው ደስታ አትፈልጉም የራሳችሁ ደስታ አትፈልጉም። ሰው ደስተኛ ሆነው መሄድ አትፈልጉም። ምንድን ነው የምትፈልጉት? አንዳንድ ጊዜ እስኪ እውነቴ ነው የምላችሁ ለምንድን ነው ሰከን አትልም? ለምንድን ነው ጊዜ በቃ ደም ካልፈሰሰ ያላችሁ ነው እኮ እናንተ እኮ አንድ በቤት ከሆናችሁ እውነቴ ነው የምላችሁ አንድ በቤት ከሆነ እውነት አንድ ደም ይፈስሳል። እውነቴ ነው የምላችሁ አሁን ቲክቶክ ላይ ጦርነት ሆኗል አይደለም? አንድ ቤት ብትሆኑስ ተው ልጆቹ ይኖሩበት እናንተ እነሱ ደስታ ቢሆኑም እነሱ ስትጣሉ ምንም በቃ እናንተ ውጤት ያላችሁ እውነቴ ነው የምላችሁ። አንድነት ሲፈጠሩም አትወዱም ሲተጣሉም እንደዚህ ነው ያውኑም አትቀይሩም ቦታም ዝብቅ ሁልጊዜ ለምንድን ነው አልተጣሉም ብላችሁ ነው የጠበቃችሁ አይደለም? አሁን ሳምንት ወይ 3 ሳምንት የሞላ ነው ደስተኛ ሆኖ የመጡ ነው አይጣጣሉም። ስለዚህ ለምንድን ነው አልተጣሉም ብላችሁ ያበዳችሁ ነው? አሁንስ ያበዳችሁ ነው። ተው እንጂ ተረጋጉ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ለምንድን ነው ጠዋትና ማታ ነገር ብቻ አላ አትፍሩም? ወንድማችሁ ስርቀው ሲሄድ አትፍሩም? አታያችሁ? ነገ ሞት ይመጣል አትሉ? ተንጅታችሁ ትቀራላችሁ እኮ አታወቁም? ይሄን ለምንድን ነው ሁልጊዜ ሽር? አንድ ቀን እኮ ሰው ይሳሰታል። ማሳሰት የለም አላ አይደለም ሰው ነን። ግን ሁልጊዜ ያው ነው አትቀይሩም ቦታ እዛ ቦታ ነው ሁልጊዜ እናንተ ማለት ነው። ስለዚህ ተረጋጉ። ተው ልጆቹን ህይወታችሁ ይኖሩ። ተው ምንም አትወክሉም እነሱን አትወክሉም። አሁንም ሃይሜ የምትደገፉ ቡራ የሱማሌ የከሌ ደጋፊ ምንም እውነቴ ነው የምላችሁ እነሱ ደስታ ብትፈልጉ ከሆነ አሁን እነሱ ደስተኛ ሆኖ ነው የኖረዋል። 3 ሳምንት ወይ እንደዚህ ሄደዋል አንድ ላይ ደስተኛ ሆኖ ሲመጡ ማለት ነው። ለምንድን ነው እነሱ ደስተኛ ሲሆኑ አትደስቱም? እነሱ ሲጣሉ ያው ነው። ኧረ አላህ ይቅር በላቸው። እውነቴ ነው የምላቸው አንዳንድ ጊዜ ይደብራል፣ ወላሂ ይደብራል። ተረጋጉ፣ አላህ ፍሩ። እንግዲህ በስድብ ገብታችሁላ አሁንም ወይስ ልምድ ሆኖ ነው? አንዳንድ ጊዜ ልምድ ነው መሰለኝ። እውነቴ ነው የምላቸው አትቀይሩም ቦታ በቃ ሰው ይቀየራል እኮ እናንተስ። እውነቴ ነው የምላችሁ በጣም ይደብራል። ሼም ነው። የሰው ደስታ አትመኙ፣ የራሳችሁ ደስታ አትፈልጉ። ኧረ አውዝ ቢላሂ ሚነሸይጣን ረጂም
Kanaafiyyuu yeroo hunda ciqiciqee gisee hunda nama gadi galgashuu nama arrabsuurraa taragaagaa. Nama wayii gammachuu namaa hin barbaadan ufiis gammachuu hin barbaadan namni akka gammadee jiraatullee hin barbaadan arrabatti kaatanii maaliif torbee lama sadan kana gammachuu ta'anii dhufan jettaniiti miti egaa. Wal qabatanii gaa arrabatti kaataniitu jidduu kana wal gadi zagazzaquu maali ara rabbiin sodaadha dhugaa rabbi taragaaggaadha dhugaa rabbi waan hundatti hin ariifatiina maaliif boo dhiisaa ijoolleen jireenya isaanii haa jiraatanii yoo isaan gammadanis gammachuu isaanii maaf gammadanii jettu yoo isaan gaddanis maaf gaddanii jette anuu baqa maal jechi hin beeka akkatti jiraatan hin beekamu wallahi dhugaa rabbi jireenya akkatti jiraatan kun